بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلي الإسلام، الحمد لله، ربي كينيا سبحانه وتعالى دنياتنا قبت نما هدو دنياتنا قبات في إراديمي warroota deeman keessaa ambiyoota Rabbii warra risaalaa Rabbii ummatatti geeysan, ka ergaa Rabbii isaanii geeysan. Duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala, adlii Rabbii keenyaa, dalagaa ambiyoota, waan ambiyoota waliin dabre, akka Rabbiin ilma namaarraa abbaa ambiyaa tahee, obboleessa gartee nama isa jaalatuu tahee, akka Rabbiin keenya dantaa irraa hin qabne Rabbi nu barsiise subhaanahu wa ta'ala. Sanirraa Ibraahim, Nuuh, Luut alayhim assalaam, nageenyi Rabbii isaan irratti haa jiraatu. Ibtilaa'a ambiyoota kana, waan isaan karaa Rabbii keessatti tahan, Rabbiin keenya nu barsiise subhaanahu wa ta'ala. Quraana keessatti Rabbiin keenya hoggaa dubbate subhaanahu wa ta'ala, yeroo takka Luuxii fi jaartii Luut, yeroo takka ammas Nuuxii fi gurbaa Nuuxii fi jaartii Nuux. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين. جارتي لوط في جارتي نوح أنبيوتا خينيا غغاري، nama nuti duniyaa tana gubbaa filanne, warra saniif jaartii turanii jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laakiin ambiyoota Rabbii san ni gane jarri sun, dubartoonni sun. Ta Nuuxillee Nuuxi ni gantee, gubbaan Nuuxi wajjin jirti, garaa jalaan ummata jallate ka Rabbi gartee ambiyaa Rabbiitiin xilaataa waliin jiraatti jechuudha. Tana keessaa mee waa'ee Luuxii fi jaartii Luux. Luux ilma adeera Ibraahim. Ibraahim Luuxiif adeera taha alayhimus salaam. Itti amanee, hoggaa dubbiin Ibraahimitti jabaattee Ibraahim biyyarraa godaane, innilleen biyyarraa godaane. Laakiin ergaa Rabbii ta itti amane tana fudhatee ergamee, innilleen biyya itti ergame sanitti qaceele. Nabi Ibraahim alayhi salaam eega achirraa godaane, eega achirraa bahan booda, Rabbiin akkuma inni Rabbiif jecha lafaa ka'etti waa hunda itti bal'ise. Amala nabii keenya Ibraahim irraa alayhi salaam, keessummaa yoo dhufte malee qoonqoo kophaan nyaatu jaan, deemee barbaada. Guyyaa tokko akka ajaa'ibaatti isaa deemee keessummaa je'ee barbaadu, dardarri babbareedaan itti dhufan. Wajji haasawanii, "Kottaa, isinin keessummeessaa" je'ee manatti galche. Fuudhee nyaata dura kaaye. "Maali jara, nu nyaattanii?" itti deddeebi'ee gaafate. Boodarra jarri waan jedhaniin, "Nuti ergaa Rabbii keetiiti, hin nyaannu nyaata, warra nyaata nyaatuu minitun, ergaa Rabbiiti, malaayikaadha" jedhaniin. "Wanni dhufneef ammoo har'asitti si gammachiisuudhaafi, si gammachiisuudhaaf sitti dhufne" hoggaa jedhan, Ibraahim nama umriin isaa zawaaltee dhala bira kute, ammoo takkaa ilmoon arganne, jaartiin isaa Saarraan ni dhageessi waan isaan dubbatan. فضحكت, ni kofalte, ni ajaa'ibde. "Jaarsa kiyya, anaa umriin na dabre, jaarsa kiyya ka umriin dabre akkamitti ganaa ilmoo dhalla? أتعجبين من أمر الله? Ati amri Rabbii kee, kennaa Rabbii keetirraa dinqisiifatta? Ati eessaa dhufte?" Tanaaf gurbaan فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. Ilmoo isaan amma dhaluu deemanii fi ilmaan ilmoo isaaniillee Rabbiin gammachiise subhaanahu wa ta'ala. Eega isa gammachiisan booda, fuulli keenyaa gara ganda Luuti achi deemna jennaan, Luuttu achi jira bar, nabiyyiin Rabbii ergamaan, jarris quba qaban Rabbii biraa dhufanii jennaan, "Maaliif achi deemtan?" jennaan, "Azaaba Rabbii yeroon isaanii dhumatte, qoomii Luuti" jedhanii. Ni qaceelan. Jarri babbareedoodha. Eega ganda Luut dhufan booda dubra Luut karaa gubbatti argan ni dubbisan. Keessummummaa barbaanna jedhaniin jarri duraanuu bakka bulu deemuuf beekan. Nabi Luut nabiyyi Rabbiiti alayhi salaam. Laakiin ummanni isaa waan hamtuu duniyaa gubbatti amma facaate liwaaxii dalagan, dhiiratu dhiiratti fayyadama, dubartirraa hajaan qaban, wanni inni irraa dhorkaa tures tana jechuudha. Keessummaan hogguu isaan bulte, Allah, keessummaan nabiyyii Rabbii hoggaa bulte, keessummummaa si biratti deemna jennaan akka itti diduudhaaf irra garaa laafaa namaa nabiyyii Rabbiiti. Fudhachuudhaaf ammoo gandi isaa ganda balaa malee kheyriin dalay ni rakkate. Laakiin fuudheen manatti hin galee jara babbareedaa kan. Isaa keessummaa tana wajjiin cinqamaa jiru jaartiin isaa suuta dhokattee gadi baatee yaamte. Jaran jara babbareedaa tokko takkaa nama akkas babbareedullee hin garre keessummummaa ganda Luut bulanii jiran, ganda keenya bulanii jiranii, dubri isaa nyaata itti dhiyeessaa jirti, kaa osoo isin jalaa yaani dhaqqabaa jetti. Nabi Luut jecha kana dhaga'ee hoggaa isaan ori'aa dhufan hulaa itti cufee hulaa keessaan cufatee dhaabbachuu jalqabe. Cinqame duuba. Boodarra maal jeen? Yaa ganda kiyya, kunoo dubratiyya isiniif hin kenna, waan barbaaddan itti gootani, yaa aboo keessummaa tiyya keessatti fadihaa nan godhina. Nabiyyi Rabbii tokkana jee alayhi salaam. Isaan maal jedhaniin? Nuti akka dubrate nama dubartirraa hajaa hin qabne beekna, maalanaa haajatun fi banaatik, maal irraa goona dubrateetirra, numaa fi jara kana jidduu karaa bani. Osoo dubbiin wal moromtuu nabiin keenya Nabi Luut alayhi salaamu lubbuun kokketti galtee cinqamee hoggaa inni je'ee malaa'ikaan waan tahan itti himan, dhiisi, nu bira gayuu hin dandayanii, tana qoshaasha, nuti ergaa Rabbii caalamaati, nuti ergamtoota Rabbii caalamaati, Rabbii caalamaatti nu ergee har'a galata isaanii ummata kana galata isaanii galchuudhaaf dhufnee jedhaniin. Ni gammade duuba. Borganama hoggaa aduun bariite gartee halkan kun bari'e joollee tee guuratteeti asirraa baata, qaceelta gara Shaam, subxii asirraa baatan joollee teeti ganda kee fudhattee je'een Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Eenyu malee? Jaartii tee malee. Innahaa min alghaabiriin, isii warra isaan wajjiin halaakamuu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Adlii Rabbii keenya alaalaa duuba, subhaanallah. Jaartii nama guddaati, jaartii nama ergamaa Rabbiiti jee Rabbiin hin dhiifne. Fakhaanataahumaa falam yughniyaa canhumaa, jaartii ambiyootaa ta'uun sun waa isaan hin najjaasifne, waa isaaniif bu'aan buufne. Waqiila dukula annaara maca addaakhiliin, murteen ibidda isiin seenuu itti godhamee jira, ibidda akka seentu Rabbi biraa murtaa'ee jira subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf yaa cibaadallah, Rabbiin duuba nama gane hattaa jaartii ambiyoota illee dhiisu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gantuu Rabbiin gantuu diinii fi gantuu amantii keessaatii fi gantuma waan hundaatu abadan Rabbiin hin dhiisu subhaanahu wa ta'ala. Yeroo gabaabdutti khiyaanaa isaa san itti deebisee duniyaaf akhiratti xiqqeessu malee. Hafte jaartiin Luut. Ilmaan ambiyootaa biraa ganda isaa kaan biraa hafte, halaakamte subhaanahu wa ta'ala. Mee duuba ummata islaam, obboleeyyan kiyya, subhaanahu wa ta'ala Rabbiin caadilummaa isaatiin ergaa nabii ergaa tana waan ummata dabre keessa dabre nabii keenyatti hime alayhi salaatu wassalaam. Ummata akkanaattu dabre, jaartiin isaanii lamaan gantuu turanii, sababaan ganiinsa isaanii haala kanaan galanni isaa gale. Bakka tanatti waa lama huban. Namni gubbaa tana nama islaamaa waliin jiru ka garaa jalaan kaafiraa wajjin jiru qiyaamaa akka kaafiraa wajjin Rabbiin isa kaasu subhaanahu wa ta'ala. Namni duniyaa tana gubbatti gubbaa tana islaama sobu ka keessaan ammoo islaama gobu, akkasumas islaama qofaa miti, khiyaanaan abbama fedheefuu faayidaan qabdu subhaanahu wa ta'ala. Nihaayaan booddeen nama waa ganuu xiqqeenyuma fadiihama. Tanaaf inshaa Allah warra Rabbii ifii sodaatee Khiyaanarraa if eegee haqa rabbiirra gad dhaabbatee karaa rabbiin irra deemaa jee isan gubbaa deemuu rabbi nu haa godhu. Kanarraa rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma ummata islaamaatiif fakkii kana godhetti warra islaamaatiif fakkii Aasiyaa godhe, jaartii Fir'aawna. Irra hamaa nama duniyaa tana gubbatti uumameeti Fir'aawna. Nama arrabbii guddaa if hin jee. Laakiin jaartiin isaa jalaa amantee muslimtoota wajjin jiraatti. Gubbaa tana nagayuma itti mul'ifti. Laakiin rabbiin isii faarfateeti waan isiin qabdu, darajaa isiin qabdu hime rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maal taate isiin? Fakaanat min alfaa'iziin, warra milkaaye wajjin taate jechuudha. Subhaanallah. Tanaaf insha Allah ummata islaam khiyaanaa, kijiba, waan hin taan karaa hin taan irra deemuu haa dhiifnu, haqa wajji haa jiraannu. Zamana wajji jiraachuu miti, haqa wajjin haa jiraannu. Yoo namni hedduun kun baaxila irratti walii gale, ati haqa jala deemi, insha Allah haqatu moohata. Ammallee rabbiin subhaanahu wa ta'ala quduraa fi quwwaa isaatiin haqa moosisee firii haqaa, moohannaa haqaa rabbi nu haa agarsiisu jechaa yaada kiyyaa kanaanin xumura. Anaa fi isinillee warra milkaa'ee rabbi biraa waraqaa milkii argate rabbi nu haa godhun je'a. Anallee ka rabbiif dubbate, isinillee ka rabbiif dhageeffate, ka waan kheyri irratti gartee waliin gartee kheyritti sharrakee rabbi nu haa godhu jechaadha. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.